harka fuuni daawwattootaa fi dhaggeeffattootaa Gadaa Miidiyaa Neetwoork oduu keenya guyyaa har'aa qabannee dhiyaannee jirra. Hangafoota oduutiin eegalla. Kibbaa Oromiyaa aanaa Gumii Eldalootti waraana bilxiginnaa Haleeluu waraanni bilisummaa Oromoo zoonii Kibbaa beeksise. Godina Shawaa Lixaa aanaa Meettaa Roobiitti waraanni bilxiginnaa namoota nagaa sadii ajjeesuun dhaga'ame. Rakkoon nageenyaa naannoo Amaaraatti mudate akka isa yaaddessu Gamtaan Afrikaa ibse. Bidiruun namoota 60 ol baattee deemaa turte galaana Keepi Verdeetti argamuu hordofe namoonni 60 du'uun isaanii hin oollee jedhame. Kunneen hangafoota oduu turanii amma bal'ina oduutti dabarraa oduu wajjin Anamaanu'eel Laggaati. Kibbaa Oromiyaa aanaa Gumii Eldalootti waraana bilxiginnaa Haleeluu waraanni bilisummaa Oromoo zoonii Kibbaa beeksise. Waraanni bilisummaa Oromoo zoonii Kibbaa Cibraanso Domboro waraana bilxiginnaa maqaa sakattaa waraana bilisummaa Oromoo jedhuun guyyaa kaleessaa hagayyaa 16 bara 2023 Kibbaa Oromiyaa aanaa Gumii Eldaloo mooraa bulbuu irratti bobba'an irratti tarkaanfii addaa bakka addaa Dikaa jedhamutti ganama toora sa'a 3tti haleellaa taasisuun loltoota sirnicha 34 ol yoo ajjeesu 57 ammoo madeessuun ibsame. Tarkaanfii kanaan meeshaawwan akka qawwee AKM 13, bireena PKM 2, rasaasa PKM 1780, rasaasa AKM 260 booji'uun dantaa qabsoo bilisummaa Oromoof galii gochuunis barameera. Oduudhuma walfakkaatuun achumaa Kibbaa Oromiyaa godina Booranaa aanaa Areeroo ganda guutoo bakka addaa Tarbeetti guyyaa kaleessaa gaafa hagayya 16 bara 2023 tarkaanfii waraana bilxiginnaa irratti fudhateen loltoota 8 battalatti yoo ajjeessu 2 ammoo madeessuun ibsameera. Gama meeshaatiin qawwee AKM 6 hidhannoo guutuu wajjin rasaasa AKM 700 fi galmee ragaawwan icciitii adda addaa irraa booji'uunis barameera. Godina Shawaa Lixaa aanaa Meettaa Roobiitti waraanni bilxiginnaa namoota nagaa 3 ajjeesuun dhaga'ame. Ajjeechaa fi dararaan waan mootummaa bilxiginnaan ilmaan Oromoo irratti raawwatu jabaatee itti fufuudhaan godina Shawaa Lixaa aanaa Meettaa Roobii ganda dullaa bakka addaa Maaram Shaaroo jedhamu keessatti gaafa hagayyaa 14 bara 2023 maqaa waan bilisummaa Oromoo waliin hariiroo qabdu jedhuun namoota 3 battalatti yoo ajjeesan namoota 4 ammoo qabanii hidhuun dhaga'ameera. Namoonni badii tokko malee waraana bilxiginnaa kanaan ajjeefamanis Taayyee Abbabaa, Baqqalaa Jifaaree fi Baqqalaa Hayiluu kanneen jedhamanidha. Kana malees namoota 4 jechuunis Barsiisaa Xaafaa, Kabbee Fayyee, Tolasaa Qananii fi Ayyalaa Qananii kanneen jedhaman ammoo qabuun hidhuun himameera. Rakkoon nageenyaa naannoo Amaaraatti mudate akka isa yaaddessu Gamtaan Afrikaa ibse. Gamtaan Afrikaa ibsa baaseen akka beeksisetti haalli nageenyaa naannoo Amaaraa keessa jiru akkaan isa yaachisu himeera. Dubataan gamtichaa Muusaa Faakii Mahamaatis dhimmicha itti dhiyeenyaan hordofaa jiru jedheera. Dubataan gamtichaa Muusaan qaamolee lamaan lammiilee nagaaf eegumsa akka godhanii fi dibdee gidduu isaanii karaa mariin furachuu akka qaban dhaamaniiru. Itoophiyaa keessatti nagaa waaraa akka bu'uuf marii nagaa geggeeffamu kamuu gamtichi kan deeggaru ta'uunis ibsameera. Bidiruun namoota 60 feetee deemaa turte galaana Keepi Verdeetti argamuu hordofee namoonni 60 du'uu hin oollee jedhame. Ijoollee fi dubartoota dabalatee namoonni 38 yoo baraaraman 60 kan ta'an ammayyuu achi buuteen isaanii hin baramne. Godaantonni bidiruun gara Awurooppaatti ce'uuf jedhan kun hundi isaanii biyya Senegaal irraa kan ka'anidha jedhame. Qondaaltonni Keepi Verdee lubbuun nama godaansaan galaanarratti akka hin baaneef deeggarsa idil addunyaa gaafatan. Bidiruun kun kan argamte buufata galaanaa Keepi Verdee irraa kiiloomeetira 320 fagaattee yoo ta'u, ji'a tokko oliif galaanarra imalaa turte. Qurxummii kiyyeessitoonni Ispeen erga arganii booda bidiruu kana keessa kanneen lubbuu nafan kan baraaraman. Dhaabbanni godaantota addunyaa IOM akka jedhetti namoota lubbuun baraaraman keessaa ijoollee waggaa 12 fi 16 kan jiran yoo ta'u, bidiruun kun adoolessaa 10 ji'a tokko dura namoota 101 qabattee Senegaal irraa kaate. Mootummaan Senegaal gama isaatiin lammiilee Senegaal baraaraman gara biyyaatti deebisuuf aangawoota Keepi Verdee wajjin hojjetaa akka jiru hime. Namoonni lubbuun baraaraman kun gaafa manaa bahan biyyoota Awurooppaa qaqqabuuf ta'us amma kanneen baraaraman Keepi Verdee jiru. Keepi Verdeen olola qarqara lixaa Afrikaa irraa kiiloomeetira 600 fagaattee argamtuu fi godaantonni hedduun gara Ispeenitti ce'uuf itti fayyadamanidha.
dhaabbanni baqattoota addunyaa IOM karaan kun karaawwan balaafamoo godaantonni gara Awurooppaatti ce'uuf itti dhimma bahan keessaa tokko akka ta'e ibsa. Bara 2022 fi 2023 qofa godaantonni 67 ta'an odola Kanaarii odola Ispeen kan taate qaqqabaniiru. Bara 2022 hanga bara 2023 godaantonni 2,500 lubbuu dhabaniiru. Dhaabbanni IOM akka jedhutti namoonni du'an kanaa ol ta'uu danda'u. Sababni isaas namoonni kun karaa dhoksaa fi walxaxaan waan deemaniif kanneen du'an galmeessuu nu rakkisaadha. Godaantonni kunneen rakkoolee dinagdee, nageenyaa, waraanaa fi kanneen biroo baqachuun jireenya fooyyee barbaacha gara biyyoota Awurooppaatti godaanu. Egaan kabajamtoota, daawwattootaa fi dhaggeeffattoota Gadaa Miidiyaa Neetwoork oduu fi odeeffannoo dabalatee qophiilee Gadaa Miidiyaa Neetwoork kanneen biroo karaa toora YouTube chaanaalii Gadaa Miidiyaa Neetwoork subscribe like gochuun nu hordofuu hin dagatinaa jecha oduun guyyaa har'aaf qabadhee dhiyaadhee kana fakkaata ture. Ana wajjin sa'aatii oduutti walitti deebina. Hangasittuu qophiilee Gadaa Miidiyaa Neetwoork kanneen hafe wajjin itti gaarii.